Ogummaa gaazi teessumaa waggaa 10 sadii oliif kan keessa taasifne yommuu ta'u, baga guyyaa kanaan isin ga'echuun barbaada. Waayillan hojii TV gaazi teessota addunyaa maraan baga guyyaa reediyootiin isin ga'e yeroo hin gammachuu nu dhageme ibsaati. Seenaan miidiyaa Oromoodha. Eeyisarraqee afaan Oromoo haani tolchee kabajaa kansaatii wajjii raadiyoo naqamaa oduu haani tolchanii lolanii tilaanni cabee bakka ta'e dhabama. Ulaa cuccufaadhaa barmaraa banamaa baruuhee waa sadii dhabuun si geesse isii aamuun yoo namaati gubaala afaan Oromoo dachi kan sadeessituu diini azaaba kamtuu balaa sitti buutee caalaa kan kana jedhan hayyuu Oromoo Sheekh Bakrii Sabalooti. Yeroo kana naannoo baha Oromiyaa ka'uudhaan gama Soomaaliyaa deemuudhaan reediyoo Magdashoo akka banamu kan godhuu dandeenye. Banamuu reediyoo Magdashootiin kan reediyoon Harariis banamuu danda'e. Seenaa afaan Oromoo keessatti reediyoon Hararitti aanuudhaan kan baname kami jechuun keessa ni oolu.